بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warroottan foddaa YouTubeiitii fi waan adda addaatiin hordofaa jirtan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin jecha barnoota keenya kan gartee kitaaba ما لا يسع أطفال المسلمين جهله, wantoota ijoollee muslimtoota wallaaloo hin qabne beekuun dirqama isii jechuudha. Seenaa ergama rabbii keessa jirra. San keessaa gaafiin 26 duula ergamaan rabbii duula ciccimaa yookaanuu lola cimaa ergamaan rabbii lole. ما أهم غزواته صلى الله عليه وسلم. Duulli ergamaan rabbii cimaan gurguddaan ergamaan rabbii lole yookaan duule kan faadha. Jawaab, deebisaan غزوة بدر الكبرى, lola badrii guddaa ka beekamu san jechuudha. Tokko sani. Kalamadaa غزوة أحد, lola Uhud. Kasadaffaa lolli beekamaan gurguddaan ergamaan rabbii agartee duulee cabse غزوة الأحزاب kajaamu. Afraffaan غزوة فتح مكة, duula fatxii baniinsa makkaa kajaamu. Kana faadha ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام duulee cabsee fidee nu gorse jechuudha. Haya, gaafiin 27ffaa: ما آخر ما نزل من القرآن. Xumurri qur'aanaa kan gartee nabii irratti bu'e maali? Xumurri qur'aanaa kan ergamaa rabbi irratti bu'e maalii jetti? Deebisa: قوله تعالى, jecha rabbi ol ta'eeti: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. آية kana. واتقوا, sodaadhaa, يوما jechuun guyyaa, ترجعون jechuun deeffamuu jiraattan san, فيه jechuun isa keessa, إلى الله, gama allaha, guyyaa gama allah keessa deeffamuu jiraattan san sodaadhaadha. ثم, eeganaa, توفى jechuun galata galfamti, كل نفس jechuun cufti lubbuutu, ما كسبت jechuun waan carraaqqatteeni, وهم jechuun haala isaan isiin tun jechuun, لا يظلمون jechuun hin miidhamneeni. Ayata kanaatu bu'ee jangaa akhira. Subhaanallah. Haaya, gaafiin 27ffaadha: متى jechuun yoomi, توفي النبي صلى الله عليه وسلم. Ergamaan rabbii gama akhiraa deemuun isaa yoom ture? متى jechuun yoomi, توفي jechuun duun, النبي صلى الله عليه وسلم, نبي ربي gama akhiraa deemuun yoomi? وكم jechuun meeqa, كان عمره, umriin isaa too yeroo san meeqa turte? Deebisaan توفي jechuun ni du'e, في شهر ربيع الأول, ji'a gartee rabiic awwal jedhamu keessa gama akhiraa deeme, من السنة 11 من الهجرة, hijiraarraa makkarraa gama godaanurraa eege jalqabee amata 11ffaa keessatti gama akhiraa deeme. وله jechuun isaaf ni jira, من العمر, cumrii irraa, 63 سنة, amata gartee 63 isaaf jira. Isaa amata 63 gama akhiraa deeme صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. Gaafiin 29ffaadha: اذكر, اذكر, mee dubbadhu, أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, beera yookaanuu jaartiiwwan ergamaa rabbii maqaa isaanii nu barsiisii jetti. Takkaffaan خديجة بنت خويلد رضي الله عنها, خديجة addi خديجة ummaatiin rabbiin irraa jaalatu takkaffaan isiidha. Eegasii سودة بنت زمعة رضي الله عنها, sawdaa intala zamcaati. Eegasii عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها, عائشة intala abbaa bakriiti. Afraffaan حفصة بنت عمر رضي الله عنها, حفصة intala umari. Shanaffaan زينب بنت خزيمة رضي الله عنها, زينب intala khuzeymaati. Jahaffaan أم سلمة, haadha salamaati. هند بنت أبي أمية, hindii intala abbaa umayyaati رضي الله عنها isiidha. Torbaffaan أم حبيبة, haadha habiiba, رملة بنت أبي سفيان janiin isiidha. Torbaffaan isiidha. Eegasii sadiittaffaan jaartiiwwan rasuula keenyaa عليه الصلاة والسلام 11 gaa'ii جويرية بنت الحارث رضي الله عنها وأرضاه. Saylaffaan ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها, maymuunaadha. Kurnaffaan. Safiyyatu bintu Huyayyi radiyallahu anha, Rabbi siraa jaalatu. 11, 11ffaan, Zaynab bintu Jaxshin radiyallahu anha wa ardaa. Isaan hundinuu seenaa adda addaa qabanii, isaan kanaatu beeroowwan Rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Warri isaan Rasuula keenya fuudhe jara hanga kanaa jedhe. Su'aal الثلاثون, gaafiin 30ffaadha. من أولاده صلى الله عليه وسلم؟ Ilmaan Rasuulaa, nagayaa fi rahmana isarratti haa jiraatu, eenyu faadha? Jiim, deebisaan: من الذكور ثلاثة, dhiirti ilmaan Rasuulaa sadii. القاسم وبه كان يكنى, ergamaan Rabbi isaan yaamama, Abul Qaasim janiin. وعبد الله, kalamada Abdullah. وإبراهيم, tokkommoo Ibrahim. من الإناث, dubrarraa, dubri yookaan dhalaan ilmaan Rasuulaa عليه الصلاة والسلام: فاطمة, Faaximaadha, Ruqayya, Zaynab, Ummu Kulthum. Jara afran kanaatu dubroota Rasuula keenyaati. وكل, cufti, ولده, cufti gartee ilmaan dhiirawwansaa, من خديجة رضي الله عنها. إبراهيم في إبراهيم مال إلا إبراهيم, إبراهيم مالي cufti dhiira ilmaan Rasuula Khadiijaa isaaf dhale. Ibrahim ammoo ibna biraatu dhale. وكلهم مات قبله, ozoonii fi inni gama akhiraan deemin ilmaan isaa hundinuu gama akhiraa kutan. Eenyu malee? إلا فاطمة, فاطمة malee. Zaynabii, Ruqayya, Faaxima, Ibrahim, Abdullah, Qaasim hundinuu osoo gama Rabbii umriin jiruti gama akhiraa deeman. إلا فاطمة, Faaximaa jaartii Ali ibn Abi Talib, isa malee, isii malee hundinuu osoo fi ergama Rabbii gama akhiraa hin deemin hundinuu gama akhiraa deemanii. إلا فاطمة, Faaximaa malee. بعده ب6 أشهر, Faaximaan ammoo isa booda, ergama Rabbii booda gara ji'a 6 isa boodaante isilleen gama akhiraa deemte. رحمه الله ورضي الله عنها, Rabbi sirra haa jaalatu ergamaa keenya عليه الصلاة والسلام. نحبه, nutillee isa jaalanna. Nama gartee hawdii isaati irratti wal arku nu haa godhu. Naafi isiillee warra jaalala isaa argatee guyyaa qiyaamaa ollummaa isaatii fi magantaa isaatii mirkaa Rabbi nu haa godhu. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baroota keenya kabiraatiin haa gargaarru. مع السلامة.